Faashinii jedhanii micciiramummaadhaan warra daban malee yookaan dibamanii yoo maraatummaadhaan sammuu dhaban malee hundumtuu uffatee deema nama keessa yoo waan dhabe namni uffannaan dhabu. Mucaanuu mana keessaa qullaa isaa gad baanaan qorra sirkutaaf qommooddaan adabu. Qullaa deemuu baqaaf qoonqoo isaatti hir'isee dhabus liqeeffatee bitata of jibbaatee kan liqii deebisuuf abdii tokko hin qabne garaa laaffifatee kan qabu gaafatee uffata jalaan baatee kan uffannaa malee qullaa isaa deemu meeqamtu jiraate bareedee miidhagee toora namaa seena waan qabu diratee waanuma fokkisaa ammuma miidhagsee nama hawwachiisa. Hiyyeessaaf sooressa tarree tokko dhaabee walii wallaalchisa. Dhala namaa hundaaf qullaa isaanii dhoksa hin qabu haxxummaa. Deegaadhaan badhaadhaa tarree tokko dhaabee kennaaf walqixxummaa. Dhibeedhaan qabamee akka numaan taaneef fayyaa qaamaa eega. Bu'aansaa kunillee akka inni hin dhokanne nama hundumaa beeka. Aadaa biyya tokkoo sirriitti mul'isee hordee dhaabachiisa. Hawaasa keessatti walqixxummaa labsee safuu kabachiisa. Uffannaa masaatiin akka qeesii ta'e adda baafnee beekna. Uffannaa masaatiin akka sheekii ta'e adda baasnee beekna. Uffannaa masaatiin barataa barsiisaa adda baafnee beekna. Uffannaa masaatiin yakkamaa poolisii adda baasnee beekna. Uffannaa masaatiin dhibamaaf hakimii adda baasnee beekna. Uffannaa masaatiin amaamotaa mushurraa adda baasnee beekna. Uffannaa masaatiin kan cidharra jiru adda baafnee beekna. Uffannaa masaatiin kan gaddarra jiru adda baasnee beekna. Waan tokkicha miti kumaaf kitila faayidaan uffannaa. Yeroof jecha malee dubbii dhabnee miti waan baay'ee dubbanna. Miillaan mataatti dhanna keessanitti warri uffattanii. Cubbuu isinii ta'a dubbii keenya kana warri tuffattanii. Waan dhala namaatiif baay'ee barbaachisummaan isaas fudhatamuu qabu. Isa hangammaatti nama gammachiisee dorgomaan isaas dhibee kabajamuu qabu. Madaalliidhaan oli tilmaama hin qabu dubbii afaanii qofaan ibsinee hin dandeenyu. Addunyaa kanarraa wanti uffannaa caalu jiratu jedhamee nu kanan dhageenyu. Faayidaa uffannaa dubbachuun keessanii gaariidha garuu waa dogoggortanii. Kottaa waa dubbanna yoo nu dhageessan bu'aa uffannaa qofaa maaliif hordoftanii? Faayidaa uffannaa qofa hubattanii yaada waa hin baasne duukaas luuccoftanii. Maaloo maal taatanii sammuu hojjechiisuu erga yoo midhiistan moo hin machooftanii? Laastikii afuufanii qat godhanii dhaabu nama fakkeessanii jedhu shaangulliitii. Dhaaba wayyaas ta'e bakka garaagaraatti argachuu dandeessu. Deemtanis gulliitii. Gara baadiyyaatti sanxaxii dhaabanii moo farra buusanii namicha fakkeessu. Akkuma eegduutti ulee tirkisuudhaan biqila ofirraayyuu bineensa fageessu. Kunoo muka gogaa lubbuun keessan jirre huccuutti diranii simboo gonfachiisu. Hammam guddaa taanaan qaama ofii caalaatti uffannaa moofa'uuf mirga kabachiisu. Maqaanti uffannaa hin dhaamu ture utuu dhaqni namaa irra hin jiru ta'e. Uffata baafatee qullaa ta'a ture ammatuu gogaansaa madaa'e walga'ee. Namni nagaan qabu bu'aan dhaqna isaati fayyaa miti taanaan. Faayidaas hin qabu wayyaa mimmiidhagaa kumayyuu qabaannaan. Dhaqni uffannaa irra guddaa caaluu qaba wanta falmii hin qabne. Yoo surree bitate bu'aa maalii qabaaf namni miila hin qabne? Jettanii gaddinaa. Kophee koo ciccite maaliin jijjiiraa? Isinirra kan gaddamuuf kan miilirraa citee lafa ciisu jira. Yaa gowwummaa nama. Maal uffannaa dhabeef waaqa isaatiin oodee aga buusaa bula. Kan borcimee hojjetee meeqan ishee bitatee ofirraayyuu afuuf mukatti of gaagura. Kan fageessee yaadu arra ishee qabu lilmoodhaan suphatee moo farra buufata. Fayyaanaa jiraatu borummoo uffannaa isaa lafa kaa'u dhabee hiyyeessa yaafata. Namni fayyaa qabu fiigee ximbiriiree lafa yaade ga'a. Fayyaa hin qabu taanaan boo'ee hirqinfatee ofirra gatta. Nama dhukkubfatee sireerra ciisutti uffannaa itti bituun maalidha bu'aansaa? Baay'inni uffannaa fayyina ta'aaree mooree du'a booda uffata du'aansaa. Kanaaf yaa obbolootaa qaama keessan irra daran caalchitanii uffannaan faarsina. Wanta bormoo fe'ee isin irratti dhumuuf iddoo kennitanii uumaa isin aarsiina. Mee nyaata dhiisaati callisaa ilaalaa dhaqna keessan kana. Jiidhoof keessaa fixeessuun turee goggogee fayyaa keessan gana. Dhaqni nyaata malee bu'aa tokko hin qabu kanan dagatinaa. Namni nyaatu malee fayyaa gahaan qabu dhaqnan dhaadatinaa. Beekna argineerras namni gabuu oole bifti jijjiirame waan biraa fakkaata. Kana deemuu miti dubbachuu dadhabee quncee jiidhaa ta'ee hirkachuuf waakkata. Gabbinni qaamaatiif miidhaginni dhaqnaa uumamaan jiraatus nyaatumarraa madda. Guyyaa 3 tokkoof utuu nyaata dhiisee gogaansaa shunturee ta'a uumamaddaa. Kanaaf qaama dursee kan faarfamuu qabu nyaatadhaa hubadhaa. Jiruu keenya keessaa kamtu kamiin caalaa hubannaan dubbadhaa. Callistanii dhuma sana kana caala kana sana caala mee jechuu dhiisaati. Akkam akka caalu nyaati dhagna keenyaa caljettanii miti yaadaa bal'isaati. Dhibee daawwaa dhabee du'aaf harka laateen namni yoo fajaju. Ogeessonni fayyaa akka furmaataatti nyaata nama jaju. Saayinsiin fayyaallee bal'inaan dubbata faayidaalee nyaataa. Ijaarsa qaamaatiif bu'uura akka ta'an hin beektanii laata. Durumaan hundaa'e nyaati suusii miti yookaan araada biraa. Waaqumatu kaa'e jannata keessatti dhaloota addaamirraa. Nyaachuudhaaf jiraattu moo jiraachuudhaaf nyaattu? Tole.
cal jechuu filattu moo deebii akkamii laattu? Kan nu isin gaafanneef nu wallaallee miti deebii gahaa qabna. Jireenyi nyaatarra hammam akka caalu bareechinee beekna. Jireenyi uffataniif hin jiraatamu, uffataniif hin jiraatamu, nyaataniif hin jiraatamu, yaadaniif hin jiraatamu, hubataniif hin jiraatamu, dubbataniif hin jiraatamu, beekaniif hin jiraatamu, deeganiif hin jiraatamu, oliif gadi marmaaraniif, waan argan hammaaraniif. Inni kun nanafiin, inni sun nanafiin. Jiruu koottan jabaadha, yoosan jireenya qabaadha. Biyya keessaa bakkee deemuudhaan wal ga'anii beekaa ta'uun beekamuun waan hunda danda'anii. Kanatu jireenya jechuun yoo deebii dhumaa kennani nuti dhugaa dubbachuuf isaanumaayyuu hin beekani. Hiikkaa jireenyaa nuuf kennaa, jireenya akkamitti hiikama? Ibsuuf hunduun dandeenya, garuu ibsa akkamiin beekama? Yoo mana jireenya ta'e maafummoo keessaa duure, yoo aangoo jireenya ta'e booda maaf irraa buure, yoo qabeenya jireenya ta'e booda immoo maaf iyyoo mure, yoo umurii jireenya ta'e booda maaf dulloo mure. Du'a bira waan hin dabarreef wanti isin guddaa gootan, kanaafuu kun jireenyaa reeffayyumaa addaan footan. Kana hubadhaa yaajamaa gurra nu ergisaati, dubbii jireenyaa dhagaa wanta darbu dhiisaati. Yoo isiniif gale dhugicha dhugaa ba'a, isa jireenya ta'e nama hundaa biraan ga'a. Jireenyi ilma Waaqayyooti, isa ol araaraa ta'e nama dhumaaf qalame, ofii masaan nu jaallate, isa kakuun bara baraa karaa isaatiin nuuf galame. Kanaa wanti kan biraan gonkumaa jireenya ta'u, Kiristoos qofti jireenya ta'u namni hundumaa dhaga'u. Akka nuti jiraannuuf kan ofii isaa nuuf laate, warra jaalalan beekne jaalalaan nu jaallate, isa waaqarraa dhufee qooda keenya dhiphate, du'a keenya nuuf du'ee isa nu kaadhimmate. Hammam yoo wal jaalayyuu qabeenyi jiru kamiyyuu maallaqumaan bitame, lubbuu keenyatti garuu dhiigatu dhangala'e gatiitti baafame. Nyaatis ta'e uffannaan jireenyaa wabii ta'e du'arraa nama oolchu, yookaanis karaa ta'e isarra imalanii jireenyatti nama galchu. Sababni fayyuu keenyaa dhangala'uu dhiiga isaati, nuti jiraachuun keenya bu'aadha maatii isaati. Kunoo gaa nuti akkasitti jireenya dhugaa arganne, sababa isaas dhiyaanne warri abbaarraa fagaanne. Waaqa namaaf nama ta'e dhiiga isaa dhangalaasee cubbamoota firoonfate, warra cubbuudhaan fagoo ture qooda keenya fudhatee ofiisaatti nu aanfate. Nagaadhaan akka jiraannuuf jireenya isaa nuuf laate, qooda keenya nuuf darbuun fannoo keenya nuuf baate, fannoo keenya nuuf baatee itti immoo fannifame, qullaa isaa nuuf dhaabatee nuuf jedhee addeeffame. Lubbuu keenyaaf lubbuu laatee du'a lubbuu nu oolfate, si'ool keessaa nu baafatee cubbuu jalaa nu oolfate. Akkas kunoo jireenyi kan bara baraan jiraatamu, miti kan yeroo fadeeffamee takka turee dagatamu. Warra cubbuun dararamnee gaaddiduu du'aa jala daaddisnu, tolootatti lakkaa'amnee mutuma sagadisiisnu, wanta seeraan nurraa barbaadu isa nutti toliisana, fannoo irratti cinqaarsuudhaan nuuf laate jireenya kana. Inni ofiisaatii qulqulluudha, isa mudaa tokkollee hin qabne, isa ofiisaa nuuf laateedha nuti akka jireenya hin namne. Hoolaa araaraa nuuf ta'e isa nuuf abbaa walitti araarse, waanjoo nurraa lafa kaa'e golgaa cubbuu tarsaase, dhagaa mataa golee qajeelchu, kan tooratti nama galchu, nuuf cubbamaa ta'e malee inni luba lubootaati. Lafa kanaaf waaqa irratti isa mootii moototaati. Jireenyi ilma Waaqayyooti, waaqa waaqarraa dhufe, kan bara baraan jiraatu mootummaa isaas itti fufee, bara baraan jiraata jireenya immoo ofii isaati. Gonkumaa biraan ga'amu barri jireenya isaati. Wanta du'an darbineen jireenya jechuun danqaadha. Kan du'a darbee jiraate Yesuus ilma Waaqaadha. Kanaafuu jireenyi nyaatarra guddaa hin caala, dhagnis uffatarra guddaa hin caala. Luqaas 12:23 irraa deemaatii ilaala. Wanti biyya raasu akkamiin nu raasa, utuu gooftaan jiru taa'ee mirga baasa. Wanti biyya raasu akkamiin nu raasa, utuu Yesuus jiru taa'ee mirga baasa. Itti deemnaa mo'ichi keenya, hin qabsoofnaa mo'ichi keenya, hin sodaannu mo'ichi keenya. Wanti biyya raasu akkamiin nu raasa, utuu gooftaan jiru taa'ee mirga baasa. Wanti biyya raasu akkamiin nu raasa, utuu Yesuus jiru taa'ee mirga baasa. Itti deemnaa mo'ichi keenya, hin qabsoofnaa mo'ichi keenya.